Yoo dhuftee si Qulfii mana kiyyaa hangaan si gaafadhu natti hin himtu jechuudha. Yoo dhuftee qolloffii ta'uu si agartee barsan. Arkeetii uka. Eegoo dhabnee anis achii beedee wanti. Sanii ala duriinaan qabamtee maaliif dawwaltee na dubbisuu dhabde? Mashkuula irra jirra gaata bal'oo tanaa. Mashkula olis kan dhabdu heloo jaartiidhaan heloo jaan mashkula irra wayii nama kaa'u. Amma kaa hordoftootaatu natti aare. Haadha amma xaraarsii jaanii turiinaadhaanis nama idaadhu haadha ammatii fi micciir jiddutti nagee buusii jaaniin. Hordoftoonni immaas ati baalageedhaa naan jaacinaan haadha ammati irratti dhalaa laallatte. Maqaa kana akkanarraa buufuun barbaade gaa. Ashama ashama harka fuuna kabajamtoota hordoftoota keenya har'aa laal mana haadha amma dhufnee mana haadha amma kaa shirri turiinaa kaasan turiinaadhaa wajji dhufnee nuu laal. Bunaanaadha mattana laal. Durbeerra hordoftoota keenya salaami. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya jira jirtu isin isaa baga jiraattan bakka jirtan maratti salaamtaan teenya onnee irraa buqqitee isin bira haa geessu isin jenna. Egaa hordoftoota keenya alatti viidiyoo isin hin marre hulaa seenneetuma huluma sii duraa saalaa keessaa viidiyoo isinii qabne karaarraa viidiyoo maraa ooluu sanni jibbine itti dadha'i turina. Qulfiillee numaan qaba. Haadha Ahmad. Hee? Hordoftoota keenya haadha amma bira dhufne. Viidiyoon isin maru jira haadha amma. Hordoftootaan naqqa'aa jira. Haadha amma dhaqee araarsii jaanii naaf turinaan qabbana tana keessa fagoo sanii dhufne. Akkatti hin taa'in. Haa turinaa. Ifaa guddaa haadha amma tifaan ushite haa. Mana kee dhufne harree. Kottu ni ta'e. Mana qabnaa kan dabalannaa jirra. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya kunoo har'a haadha amma birattiin argamaa jirra jirtanii isin jechaa jirra galata rabbii bakkiniin angaluu fi manattaan qabneetti haati ammaduu dhugaadha sirrii manattaan qabaachuun hin danda'amulleedha. Na biraas koo jennaan ifiif didde haati amma hordoftoota keenya kunoo qabbanuma tana keessa kophaa teessi yeroo takka takka hogguu wallaan gaabiratti as ba'u malee kanaan har'a turiinaadhaan waliin nu fayyisii yoo natti aartee muufattee jiraattees jee haadha amma bira dhufne naa turiinaan qabbanuma tana keessa qabbanaa jira hordoftoota keenya biyya tana malee qabbanti jirti akkana nama gooti makeenarraa buuneetuma mana seennee saalaa keessaa isinii marre viidiyoo mata duree salaamtaa sanuu haadha amma akkami. Maali ati viidiyoo akkasitti iyyitee maa viidiyoo martaa haadha amma rabbii jee. Haadha viidiyoo ati martee sanii fi na dhufuu jibbeeran. Achuma maal namni duba? Achuma maal namni? Akkamitti nafaati tun haadha amma diya. Hordoftoota keenya achuma ammaa naaf hin jette ammallee haati Ahmad akkuma keessaa utaalte jetti. Isaan taale fayyaan qaba. Ati keessaa utaale malee. Maal taate minaa inni? Hojii shantaa jala. Shaantaa fi wayii tuqaawan. Waan dandeetiin jiraadha. Sadartan ta'e meetirii sira. Intala maal bichuuti jalaan nita. Intala kam? Sanitti. Intalti akkuma ati dur beektu shamarri dhufee dalagaa. Shamarri si bira dhufu uffata kiyya. Dalagaa tana sumaan na qabsiisee misa. Dalagaa tana sumaan Uffata kiyya itti kanniin siin jee deeraa seeni uffata kiyya itti kanniin siin jee. Haadha amma dalagaa tana sii duraanis akka dhalaa tana dalagaa akka seentu sii godhuu ture. Rakkattuu bira dhaabadhuun siin jee. Amma hin jarjarinaa. Huccuu isiitiin beekaa dumaan addaan huccuu teessanii bitaa dhalaa. Keefitti kafana kiyya itti kennitee kafana kiyya nana mana kiyya kana bira hin ta'e. Dubaan mee hordoftoota keenyaan huccuu isiitiin addaan eegaa huccuu isiitiin dhalaa itti eegaan. Sirraan qabu. Ammallee amantii sirraan qabu. Mee hordoftoota keenya egaa barti qishoo akkuma dukkanaa'een haadha ammatii tummallee laal aaritii guddaa qabdi. Huccuu isii iddaan hin beekaa mee huccuu ta'e isa adda beekaa. Aartii bara akkuma waan an fuudhee gootee haadha Seerummaan dhalaan ana immoo huccuu turinaa teenyaa. Eenyaa takkaa qaba. Manni mana keetii maaltu dhufuu si dhorke? Maaltu dhufu sirra? Atuu abduudha. Qulfii irraa jijjiirratee jirtu mana. Ulfii Gaafa dhabdee. qulfii Na shawwadu na shawwadu. Kun nama gaafatte. Ani Qulfii gowwaa. sanillee gaafadhee fite. Ani na shawwadu Qulfii baddee irraa qajaree naan jee. Saifuddin fuudhuun isaa Sanillee gurgurata biraa fuudhee jiraachuun isaa takkita. Ani shakkii irraa qaba dhibbarraa dhibbatti maalittiin isaa mana. Akkuma maaliif mana kana qayyartaa fiddee mana taa'u. dheeynee naa fi ati wajjin dheeynee Maaliif fiddee dhuftatummaan mana kana? Duba nama kootu naa. Nama ilmi adeera isaa si duubee asii si dhabamsiisee addirra kana sana adisee kutee fi shiraashiroo deemu jiru. Keefin mana kiyya fiddee dhufta. Hordoftoonni. Suni nama narra baasu jira asumaan jee bara. Laan nama sirra baasutu jiru hordoftoonni haadha Ahmad fi Soo nama idaadu walitti deebisiin hangasu jiran. Akka haadhanii mukan darbu waa si Ammoo sila danda'an. waliin gabbaatanii kutan isin lachuutu isin barbaachisu. Walumaan isin lachuutu. Taayyaadha Ahmad akka haadhanii mukan darbanii. Ati Walumaan. fuudhuu biyya kana feete. Fuuta jirta katanaan akkana godhatta. Maal dhalaamu? Mee Fuuta hordoftoota jirta keenya. katanaan akkana godhatta. Bas. Mee asitti horsiisuu kaameraa kana. Kaameraan tolsiisin na dhukkubi jirani. Mee hordoftoota keenya fuutee jirta katanaaf akkana godhattaa itti isiin. Maaliin fuudhe maaliin fuudha? Akkana gartanii fuudhatamu garte mee? Amantumaan Intala ati irraa iyyitee viidiyoo ol darbitee Xayyib eessaa dhufte dila kana? jaarsi dhufeeti. Jaarsi dhufe eessaa dhufte dila kana? Jaarsaa kan namte jaartiin. Eessaa dhufte dila kana? Ammoo Aywa. manuma hin jira. Manuma. Aywa. Dalagaa horiin namuutu kun saamileen dalagarraa gala. Khalaas. Dadhabaatiin olirra. Walloo biraan jirtee maa jette duba? Sana guba balloo eega biyya boodaan baane. Eega balloo baafne boodaa bara kun. Gaafa balloodhaa takka ijoollee ballootiin eega takka balloo dhamaniidhaa keessatti eegna akkachii baasanii jijjiirre jechuudhaani ala jirra. Sumaatiitu gaa fuudhee jireetuma viidiyoo namni mee viidiyoo san si erge san yeruma takkallee isa annin beeka silaa eenyu jee sin gaafadhu. Yeroo gonkuma namaa ati jecha namaan saddaqin waan agartutti amani. Maraatte. Ani fayyaan qabaan jedhu arsiin nama rakkisa. Keefuma duuba viidiyoo namni si garsiisu jecha akkas godhatte. Viidiyoo namni si garsiisu. Bar namni jaartii tenteen hoggaa akkam deeraa seenee uffata kiyya uffatee as taa'ee asiin taa'e asiin taa'e asiin taa'e asiin taa'e mayra dalaguu dandeessa sanatti. Waan har'aati waan baate sadi duraati. Waan baate 15tu haa taatu. 15 haa taatu. Gaafa ati mujrima jettee na dhiiftee deemte sani sani. Ta 15tu haa taatu. Sanuu gurbatti qoosu waan san dalage. Qoosaan akkana dalagde. Deemuu keessaniif inni akka dhaadannaa wanni jennaan. Qoosaan akkana na biratti hin dalaytu. Dhuftee maal laaliin duuba miila kee turinaan ta'e jirtu fudhattee. Tara 100 dhuftee maal laaliin dhuftee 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 dhuftee. As guyyaan dhufee hoo sumaa mita uleen narra baatee na ari'e. Dhufaan dhufe irratti. Fuudhuu osoo baatte miidiyaa irratti si kan jettu gabbaate. Akkanuma lafaa keessa sii kan jenne bara. Yoo sii hiikuu fedheen jee malee. An jalaa hiiku malee sin fuudhu bara. Garuu immoo ati haadha ilmaaniiti mee isaanii mee akkamitti hiikamta? Duba deemaa immoo maal jechuun naaf hin galle. Amma kaa hordoftootaatu natti aare. Haadha amma xaraarsii jaanii turiinaadhaanis nama idaadhu haadha ammatii fi micciir jiddutti nagee buusii jaaniin. Hordoftoonni immaas ati baalageedhaa naan jaacinaan haadha ammati irratti dhalaa laallatte. Maqaa kana akkanarraa buufuun barbaade gaa. Turte turte malee. Fuutee jirta maan jaalaraas baruus. Fuuteeti. Aywa. Maal? Akka hin ishee amanan jirtu as booda. Maali? Nama ree. Dalagaan dalaas dhaabamuu qabdu tana booda. Haa dhaabbattu. Waan ishee isin jette Haa dhaabbattu rakkoo qabu hin geessu dhalaa dalagaa dhaabe. Waan ishee isin jette. Hojuma siiti tunis. Ta dhalaatis hojuma siiti. Rakkattuu bira dhaabbadhuun sin jedhan. An arabni isiirraan na bahe. Fuudhii suuraa wajjin ka'e. Viidiyoo waliin waraabaadha. Namni asinirraa waraabu tattaa'aadha. Harkaa tokko dha isin hin jenne. Fuudhii rakkattuu dalagaa geessi. Nama rakkate bira dhaabbadhu. Ka waan nyaatu dhabe nyaachisi. Miskiinatti kannii bira dabrii waan qabdurraa isin jedhe. Qulfii jijjiiradhu mana galfadhu maarree. Mana galfadhu. Qulfii dawwaltee qulfii haadha amma akkana narra baddeetiin jijjiire. Siifiin fida maal naan hin jedhin. Eessaa? Eesaayi. Dhufteen na gaafatte. Dhufteen na gaafatte. Mooftaa mana kiyyaan gaan dhufee si gaafadhu natti hin himtu jechuudha. Yoo dhuftee si Qulfii mana kiyyaa hangaan si gaafadhu natti hin himtu jechuudha. Yoo dhuftee qolloffii ta'uu si agartee barsan. Arkeetii uka. Eegoo dhabnee anis achi beedee wanti. Sanii ala duriinaan qabamtee maaliif dawwaltee na dubbisuu dhabde? Mashkuula irra jirra gaata bal'oo tanaa. Mashkula olis kan dhabdu heloo jaartiidhaan heloo jaan mashkula irra wayii nama kaan jirtu. Obboleettiin tee baatee jirti jechuun wanni si dhorkaa inuma hin jirtu. Micciir. Sun badii tiyya. Badiin teeti foddu. Sumaa ergee jaruma sanuu. Yeroo kam? Katuriinaa Abduubee. Kun hundinuu ayiliiteetti. Tam. Sammuu ni qabaattan irra. Shaatirati. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya shaaxira narraati jetti. Bas namni kuni yoo kamtee walii amanasa ani kunis manni kiyya sanis manni kiyya Siidii sasan. kunis manni keeti Siidii sanis sasan. manni keeti waliin qabna mana. Siidii Dur jirtii jaarsa namarra dhalaan agartee hin teenye maaliif teesse fuudhuu kiyya ergite dhuftee maaliif if hin barin. Kan isin godhu deemtan hin beekaa. Kan maal si godhan? Mootii keessatti jettanii kan kiyyaa jiraatan. Achi. Amma mee hordoftoota kana narraa amansiisi haadha amma takka malee mufachiiftee jechaa jiranii. Maal namni isa dubbaan? Hangaan Waaqaaf callaa adda baafadhu wanta qaxaa. Akkamitti adda baafachuu barbaadde mee akkamittiin adda sii baasuu feeta? Intala sana jaarsa galchitee iyyuu duratti. Isiis dalagaa irraa amma baaftee jaarsa akka galchitu. Intala umu. Intaloo turiinaan feetu haa fuutee jaarsaa geessitu. Intalarraa dhimma hin qabaan intaloon dalagaa sii fixattu ustee gara feete deemti. Dhalaan biyya tanaa tamiin adda beekaan dhalaan jaarsa qabdii jaarsa hin qabdu eenyumaan adda beekaa waan. Dhalaan adda guura ammaas takka. Dalagaan arraba sirraa hin bari'an araba. Dhaabi jennaan dhaabu. Intala immoo fideetiin fuula kee dura kannaaf. Ati kannaaf asiin si bira fida. Mana bira fiddan tajjantu. Suma biraan fide suma kannaaf yaamee Mana bira gurbaa. fiddan. Akkasitti os baasa. Akkana yoo arge laala ibidda kanaan akkana afaan keessatti gad takasheessi. Akkanatti afaan keessatti. Rakkoonoo. Akkanumatti. Ibiddaa miti. Akkanattiin afaanii fi miila wal bira fidee akkana cilee afaan guddusitti si buura. Haaluma ijumaan argu isin kutan. Ispaaltii irratti hoggan isaatti argu. Kabajamtoota fi hordoftoota keenya egaa ta intaloo rakkoon qabu isii biraan fida isiin feetu jaarsisi agartan jaarsasii wajjillee arkameetiin jira jaarsisiiti isiin haa galchitu yoo akkasii amantu taate akkasitti hoggan taate turiin haa qabeetu. Haadha amma akkam jettame? Isii biraan fidee isiin haa akka feetu gootu nan naqu ani. Gizeen isaa lachurraa waan kana bee akkaan godhu nan beeka. Anarraa miti. Gaadhi tumi isiillee yoo fedhe gaafa isiin dalagaa irraa fitetti jaarsisii kun iddoo kaanii agartee jaarsisii kan isa bira isii bira geessani. Mucaan hundi kun mucaa bareedaa san dhiiftee isummaan waa namaa miti. Intaltummaan sana fayyaa hin qabdu. Daa'ima sana akkasitti abbaarra dhiiftee abbaan immoo qofa uumamee ni dalagata. Faree isaanii wal bira kadhannaan na galchaa. Faree ilmoo qabee faree dalagatee isaa beeka. Akka feetetti rakkattee akka feetetti wal Inni nu siistamaaf erge. Ammoo. Jaarsummaan intala saniitu. Dalagaa moo? Ilmoo takka Isin turte jaaree gana biraa Jiraachisuu namni dadhabu hin jiru bara ilmoo jechuun hamartii qubaati. Ilmoon niimaadha. Takkitti sangitii abbaarra darbitee deemte taganaa dhaltuu isaa yoo fudhee ta isaa tokko hin gootu mukarra fannistee deemti.